السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجا فيا جرتني جرا اسمي جتا أكم نجا قبتني فيا خيسني هو جرتني وجرتني اسمي جتا عندنا حفظ المال قبتي بفتي جون كيسني نولمو بعد ميك خيسا قبتي دبمتي أرمال قبتي بفتي جون كيسني نولمو با هرتو تاخذ جنتو هي أرواني أنا قبتي فكخنت اسمي فيها wanni qabadde bakka kanatti isiniif yaadde waa'ee baarii fi najjaashii fatiyaa jettuu jiru jechuudha. Najjaash waan zaman dheeraa keessa baatii meeqa keessa ana gabbaasee jechuu irraan tana najjaash taree anaatu magaalaa kana keessa baar baafachiisee jechaa jira jechuudha. Toftaa hojjetoota kiyya anaatu bahar baafachiisee magaalaa kana keessa dhugaadha. Ilmi namaa tokko gisini fi siif tashate waan si godhu hin dadhabu waan si godhu hin dabu gisii tashate jechuudha. Garuu walaa tashatanii fi walaa tashachuu baatanii fi kan rabbii wajjin walitti hidhannaa qabu ilmi namaa waan takka godhuu hin danda'u. Shirkii fi siiriitti waan takka irraa fuudhuu hin dandeessu. Alhamdulillah haama duraa hoo baar keenya nuu fayyee jechuudha. Warreen haafisaa maaliif battee jettanii koomintii baar jalatti naa barreessitanii naa arrabsitanii waa hunda naa godhaa jirtan hedduu takka galatoomaadha. Bilis galatoomaadhaan isin jaa hedduu takkaan isin jaaladha hedduu takkaan isin kabaja. Maaliif battee haafisaa warreechaa jirtan ani gandaa rabaa keessaan jira jaaladheeti isin banne akkaan shabakaan seenallee bilbila kiyya na harkan jiru jechuudha. Bilbilaan xiqqaan hin fayyadamu malee guddaan hin fayyadamu. Maaliif taanaan guddaan keenya jalaa cabee jechuudha. Eegas mana dalagaa irraa waalee godhanii gabbuu dadhabeef guddaan bakka dalagaa osoo hin jiru jalaa cabee saniifuu gadi hin baane waan ta'eef jechuus hin dandeenye. Inshaallah yoo rabbi jee gadi hin ba'ee waa hundaafuu waa hunda dhageessise jechuudha. Toftaaf hojjetoota kiyya najjaa jechuudha. Waan mana kiyya keessa sifite mana kiyya keessa si of eeggeeffatiyaadhaaf waa hedduu dhaatatee waa hedduu godhaa jira jechuudha. Ilmi namaa tokko baar isaan hin baafne baar keenya dhugaadha. Baar taaribaan deema jee bakka kanaan deema jee namni itti mari'atee biyya tanarraa bakka tanarraa deemee hin jiru. Alhamdulillah sanumaafu qabamee yeroo qabame kanatti Itoophiyaatti inni waraqaa biyya tanaa qaba. Saniifuu Itoophiyaatti hin darbine asii gad deebisu jira jechuudha. Alhamdulillah rabbiif galanne haa gahu. Ani kana cufa bal'ina isaatii fi rakkoo isaatis irraa haasuu hin danda'u. Garaa kanaan laafa akkaan garaa kana laafuuf hundi keessan ni beektanii mimmaan qabachuu hin danda'u. Sooshaal miidiyaa gubbaa ta'anii ganamaa galgala bu'aa ooluun faayidaa hin qabu. Meeqa jeetumaan du'aa uma godhaa fi jira hordofaa hojjetoota biyya. Warreen haafisaa isa hojjete jettanii koomintii fatiyaa fi namoonni tajaajilannaa barreessaa jirtan dhugaadha. Niin harkaas garuu saniifuu hordofaa hojjetoota kiyya fedhis dhiifa manarraa taa'adha. Ani wanni hin badeef mana arabaatiin jira. Viidiyoo baruu hin dhaqqabne namni tokko gisee biyyarraa bu'u kaayyoo hin qabne biyyarraa ba'a. Alhamdulillah viidiyoo maruu baadhus maruus baar keenya sumaan taane sooshaal miidiyaa gubbatti ol baanee lallabanii wanti jechuurra yoo garaa keessatti suduuttee rabbii keetii wajjin du'aa'ii godhattee rabbii kee kadhatte irra siif wayyaadha jechuudha. Saniifuu ani wallaahi naasiif rabbii tokkichaatu na harka du'aa'ii godhadheetumaan yaa rabbi baarra sinnaa gaddeebisii yaa rabbi waan takka rakkoo irra fidini jechuudhaatti jira. Taariba jechuun nama guddaa miti ijoollee xiqqishoo tadeemaa jirtu aduu nama guddaa dhiisika. Ijoollee xiqqishoo meeqa fixee kan mormirraa muru kan ija keessaa baasu kan harka kanarraa asittirraa muru kan miila kanaa asittirraa muru hedduutu jira jechuudha. Sanumaafuu alhamdulillah balaan takka illee isaas hin qunnamne inninis nagayaan gad deebi'ee jechuudha. Nagee isaa kana keessatti alhamdulillah rabbii keenyaaf galata jechuudha. Galanni rabbii keenyaaf akkuma takka illee nuuf haa hin dhufu jechuudha. Sanumaaf hin badeen illee mana arabaa keessaan jira. Dhiifa manarraa taa warreen natti aartan akka isin natti aartan akka isin natti wanteechaa jirtanillee abdii guddaan qaba. Neesniin beekaa namni nama jaalatu tokko barbaada jechuudha. Takkaffaa ani waan hin gaafachuu barbaade ilma namaa kana warreen keessaan natti dawwaltanii yookaan sagalee waatsaappii naa qabdan obboleessa kiyya anarra ni dhimmamtaniif hin dhimmamtaniif yoo obboleessa kiyya waa ta'e anuma rakkattu guyyaa tokko isin cuftinuu dibbeetumtan yookaan baarii waa ta'e maal jettanii alhamdulillah rabbii waa takka irraan fidin garuu ani ilaa abad
ubriiti yoo guutu obboleessa namaa yoon arge obboleessa keenyatti dhufa jechuudha. Saniifuu alhamdulillaahi rabbi waan rabbitanii dhugaadha. Isinii isuma jaalattanii hinatti dubbachaa jirtan malee waan biraatiif miti. Galatoomaadha. Ilmi namaa tokko gizeenii fi rakkoo keessa seenee ilma nama hanqa qabu beeka malee yeroo rakkoo keessa hin jirre nama hagamii qabaanu beektu. Dhugaan ilmi namaa tokko rakkoo keessaa kan nama baasu rabbumu tokkichaadha. Isinillee kutusaa hubinni akka baarreettuu jaalattanii beeka baari faatiyaa akka jaalattanii beeka rabbiin isin haa jaalatu jechuudha hunda keessanuu. Warreen obboleessa qabdan obboleessa keessan fayyaatti isiniif haa ta'u umrii isiniif haa dheeressu. Obboleessa keessan bakkuma jirrutti nageetti isin haa ta'u jechuudha. Warreen biyya namaa keessaa obboleessa keessaniif dheebotaa jirtan beelamaa jirtan obboleessa keessanii wajjin rabbi wal isin agarsiisu du'aa inaa godhaadha. Maaliif du'aa gootan bahar rabbi nagaan asitti gad haa deebisu rabbi nagaan haa fidu jaalaati du'aa godhaadha. Anillee inshaallah du'aa godhaatiin jira. Ol beetiin viidiyoo maruu hin qabiin malee waa hundaanuu waan takka waa hedduudhaan viidiyoon mareen malee warra baadhaqee mana baadhaqee fatiyaa bira waa hedduudhaan cinaa dhaabbadhee gargaaraan hin jira jechuudha. Inshaallah garuu viidiyoo maree gargaaruu dhabeetii miti. Warreen ani jaaladhu warreen ana jaalattan hordofni kee hundi keessan na jaallattanii beeka abdii guddaan isinirraa qaba akkana jaalattanii. Namni tokko coraa kanaanii kan nama jaalatu yaada bifaanii kan nama jaalatu yaadaan nama jaalata jechuudha. Namni kun hangam takka yaadaan namni kun hangam takka wantiidhaan nama jaalatana. Saniifuu warreen na jaalattan hedduu takka galatoomaadha. Warreen nan beekne osoo nan beekin osoo nan argin hedduu takka na jaalattan isiniin jaaladhanillee warreen na gorsitanis isiniin jaaladha isiniin kabaja isiniin galateeffadha. Rabbii gaditti jechuu kan galateeffatan ilma namaa osoo hin ta'in rabbii tokkicha isiniin galateeffadha waan hundarratti. Isin galateeffachuun hedduu takka naafillee bareedaadha hedduu takka naafillee du'aadha. Saniifuu ani baar keenya hedduu takkaan jaaladha wallaahi laazim baar hedduu takkaan jaaladhaani. Maaliif viidiyoo martee ol hin beeyin yoo jettan qofa malee yoo maaliif viidiyoo martee ol hin beeyin jettan ammoo dhugaadha khalaqa kiyya khalaqa nam ifii beekuun waan guddaa tokko inni namaa. Wallaahi warreen na gorsitan akka isin na jaalattan hedduu beeka garuu warreen osoo ni fuudhan sagalee namni osoo keessaan dhuftanii na wanti hin jenne koomentii jedhan na arrabsitan anis dhalaa isinis dhalaa. Takkitti sanatti qabaadha hordoftuun yeroo guddaan isaanii dhalaadha. Saniifuu dhiifama narraa taa'aadha. Waa hunda keessattuu dhiifama narraa ta'a inshaallah yeroo gabaabaa keessatti waan takka qabadhee kan isin bira dhufu ta'a. Ani akka dadhabameetii miti fatiyaa immoo cinaa dhaabbadhee gargaaraa ni jira. Haalli jireenyaa biyya namaa kana keessaa Yemen jechuun namni Yemen kana dhufee dhandhamee biran tarin hin jiru. Yemen jechuun biyya baqataadha biyya hamtuudha biyya lubbuu fi tanaanuu nin jiraadha yeroo akkamii jettee jiraattu jechuudha. San keessa nuti warreen haadhaa fi abbaa qabu haadhaa fi abbaa keenya ni qarqarra jennee jiraachaa jirra. Warreen as keessaa baqatan hedduutu jira maqaa dhahuun aadoo saayiboota ofii geelota fayyaa'u warreen asirraa deemanii kooka kara biraa jiran isin yaamee fixu jechuudha. Hundi keessanuu ni beekayyamoo waan inni ta'e hagam takka akka ulfaatu. Saniifuu waan narra laaltanis waan na arrabsitanis waan kana jettanii na jibbitanis hin qabu. Lubbuu ta'e takkitti jiraachisuu biyyarraa hin baane jireenya biyya lafarraa kana hunda ilmi namaa tokko odoo qabee hin seennetti osoo guyyaan keessa hin geenyetti tattaafatee guyyaan kee beekaa guyyaa kiyyaa hin beetu guyyaa rabbiin si fudhate maal godhuu dandeessa. Saniifuu hanqa jirtu duyda kee kana warra keetti nyaachistee warra keetti obaastee warra keetti beela jalaa baastee warra keetti beekuu jalaa baastee kanaaf biyya namaa keessatti bahara guddaa san kan xaamurree dhufne jechuudha. Saniifuu ani dalagaadhaan jira bakka hojiitiin jira. Warreen natti aartanii haasa'ama akkana taatanaan jechaa jirta wallaahi isiniin jaaladha. Dhiifama narraa ta'a inis dhiifama narraa ta'aadha. Viidiyoo tana haga dhumaatti dhaggeeffadhaadha. Warreen naan arrabsuu fedhanillee warreen na gorsuu fedhanillee warreen na qeequu fedhanillee hundi keessanuu viidiyoo tana haga dhumaatti dhaggeeffadhaadha. San booda immoo waan jettan isinuu ni beektanii inshaallah
saniifuu haga dhumaatti warreen na faana turtanii warreen na jajjabeessitan warreen viidiyoo kanaa dhumaatti daawwattan galatoomaan isiniin jaa. Like, subscribe, share, commentii godhuun hin dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama garuu commentii bareedaa naa barreessaa. Bye bye.